Macaafa Hoseyaa raajicha boqonnaa tokko. Ittiin lixa. Kun dubbii Waaqayyoo isa bara Uziyaa, Yootaam, Ahaaz, Hisqiyaasiis tarreetti biyya Yihuudaa irratti moo'anii Yerobi'aam ilma Yoo'aash immoo biyya Israa'el irratti moo'etti gara Hoseyaa ilma Beeritti dhufedha. Hoseyaan fuudhee ijoollee sadii godhachuusaa. Waaqayyo dura kara Hoseyaa yeroo dubbatetti Hoseyaadhaan biyyichi Waaqayyoon dhiisuu isaatiini ejja guddaa keessa lixeera. Kanaaf dhaqii dubartii ejjituu fuudhi. Ijoollee ejjaas godhadhu jedhe. Kanarratti inni dhaqee Gomariin intala Dibli'aam fuudhe. Isheen ulfoftee ilma hindeesseef yemmus Waaqayyo Izraa'el jedhi moggaasi. Yeroo gabaabduu booddee sababii dhiiga Izraa'eliitti dhangala'eef mana Yehuu nan adaba. Mootummaan Israa'elis kanumaan akka raawwatu nan godha. Gaafas andachaa Israa'el keessatti humna warra Israa'el nan cabsa jedheen. Gomar amma sulfooftee durban deesse. Waaqayyo immoo Hoseyaadhaan ani si'achi mana Israa'eliif cubbuu isaanii isaaniif dhiisuuf matuma ho'aa hin agarsiisu. Kanaaf Looroohamaa jedhi maqaa moggaasi. Hiikaan isaas ho'a hin arganne jechuudha. Mana Yihuudaatti garuu ho'aa nan agarsiisa. Isaan nan olchas. Iddaadhaan yookiis billaadhaan yookiis lolaan yookiis fardeeniif abboota fardeeniin utuu hin ta'in ani Waaqayyo Gooftaan isaanii harka kootiin isaan nan olcha jedhe. Gomar erga Looroohamaa harma gooftee ulfooftee ilma indeesse. Waaqayyo yommus Hoseyaadhaan Lo'aamii jedhi moggaasi. Isinoo saba koo miti. Anis Waaqayyo keessan miti jedhe. Lo'aamii jechuun saba koo miti jechuudha. Macaafa Hoseyaa raajichaa boqonnaa lama. Abdii gara fula duraa. Si'achi garuu lakkoofsi namoota Israa'el akka cirrachaa galaanaa isa hin safaramne, isa hin lakkaa'amnes hin ta'a. Qooda isin saba koo miti ittiin jedhe immoo ijoollee Waaqayyoo isa jiraataa jedhamuuf jiru. Ijoolleen Yihuudaaf ijoolleen Israa'el tokkummaatti walitti hin qabamu. Walumattis nama isaan geggeessu tokko hin kaafatu. Guyyaan Israa'el guddaa waan ta'uuf isaanis biyyicha keessaa ol hin dhufu. Egaa obboloota keessan Amii, obboleettota keessanis Roohamaa jedhaa waamaa. Amii jechuun saba koo, Roohamaa jechuun ho'aa argatte jechuudha. Amanamuu dhabuu irraa kan kee adabamuu. Haadha keessan hadheessa. Isheen haadha manaa koo ta'uu waan dhiifteef, anis abbaa manaa ishee ta'uu waanan dhiiseef ishee hadheessa. Isheen halaalummaa fuula ishee irraa mul'atu milikkita ejjummaas harma ishee gidduudhaa habaafattu. Yoo kun ta'uu dhabaate garuu wayyaa ishee irraa baasee akkuma gaafa dhalattetti qullaa nan hambisa. Ishees akka lafa onaa, akka lafa isa gogaa nan godha. Dheebuudhaan akka isheen duutu nan godha. Ijoolleen ishee ejjummaadhaan waan dhalataniif ani ho'aa isaan hin argisiisu. Haati isaanii hin ejjite. Isheen garaatti isaan baattees waan yellaasisaa hojjette. Isheenoo jaalalleen koo buddeena, bishaan, uffata rifeensa hiddamaa kan quncee talbaas, dhadhaa ejersaa, dhugaatiis anaaf hin kennu. Kanaaf isaan duukaa nan adeema jettetti. Erga akkas ta'e ani immoo akka isheen karaa hin argannetti qoraattiidhaan karaa isheetti nan cufa. dallaa dhagaas ishee duratti nan ijaara. Yoos isheen jaalallee ishee duukaa fiigdee isaan hin qaqqabdu, barbaaddees isaan hin argattu. Yommus amma mana duraa abbaa manaa koo isa duraa wajjin yommuun jiru anaaf wayya ture. Kanaafis ka'een gara isaatti nan deebi'a hin jetti. Garuu midhaan waynii dhadhaa ijeessaa akka ani kenneef meetiif warqee isa ittiin waaqayyoolii tolfamoo isaanii ba'aaliin tolfataniis akka ani isheetti baay'ise isheen hin hubanne. Kanaaf an midhaan koo yeroo inni bilchaatutti, cuunfaan waynii koos yeroo inni ga'utti irraa nan deebifadha. Rifeensa 20 quncee talbaa isa isheen ittiin qullaa ishee dhokfachuuf jirtus ishee duraa nan fudhadha. Jaalallee ishee durattis saala ishee bakkeetti nan baasa. Harka koo keessa buutees namni ishee oolchu hin jiru. Gammachuu ishee hundumaa, dalaga ishee baatii ji'a ji'aan isheen ayyaaneffattu. Guyyoota sanbataa ishee guyyaa ayyaana beekamaa isheen qabdu hundumaas nan hambisa. Mukeetti wayniif mukeetti harbuu warra isheen jaalallee kootu gatii anaaf kenne jettu sanaa nan gadhiisisa. Isaanis caakkaa ta'anii bineensonni akka irraa nyaatan nan godha. Guyyoota isheen ba'aalii waaqayyoolii tolfamoo isheetiif ayyaana godhatte, ixaana aarsiteef sanaaf ishee nan adaba. Isheen amartii ishee kaa'attee mi'a ishees naqattee jaalallee ishee duukaa adeemtee anammoo irraanfatte jedhee dubbateera Waaqayyo. Amanamummaa Waaqayyoo saba isaa argisiisuu. Kanaafis kunoo ani ishee tole nan jechisiifadha. Gara lafa onaatti ishee geessee dubbii garaa ishee rukutu nan dubbadha. Achi utuu jiruu iddoo dhaaba waynii isheetii isheedhaaf nan deebisa. Dachaa Akoor isa lixuuf abdii hin qabnes lafa abdiidhaan ol itti lixan nan godha. Achitti immoo akkuma bara ijoollummaa isheetii akkuma yeroo biyya Gibxii baatettis anaaf in awwaatti. Ati gaafas abbaa manaa koo jetteen na waamta malee deebitee akka Ba'aal isa Waaqayyo tolfamaatti ana hin waamtu jedhee dubbateera Waaqayyo. Maqaa Ba'aal waaqayyoolii tolfamoo kanas afaan isheetti akka hin dhufne nan godha. Maqaa isaanii namni yaadatus hin jiru. Gaafas bineensota daggalaa, simbirroota qilleensa keessa balali'an, warra lafarra munyuuqan wajjinis kakuu isiniif nan gala. Iddaaf billaa, mi'a lolaas caccabsee lafarraa nan balleessa. Akka isin nagaatti gabiitti teessanis nan godha. Ani yeroo hundumaaf kan koo sin godhadha. Qajeellina, dhugaa, jaalala o'aas argisiisuudhaan kan koo sin godhadha. Amanamummaa argisiisuudhaanis kan koo sin godhadha. Atis ana Waaqayyoo kee bartee in hubatta. Waaqayyo dubbateera kunis in ta'a. Gaafas ani nan awwaadha. Bantiiwwan Waaqaaf nan awwaadha. Isaanis lafaaf in awwaatu. Lafti in awwaata. Midhaanniif daadhii waynii dhadhaa ejersaas in baasa. Isaanis Israa'eliif in awwaatu. Biyyicha keessa jabeessee ishee nan dhaaba. Warra o'aa hin arganneetis o'aa nan argisiisa. Saba koo isa hin ta'iniinis saba koo nan jedha. Innis Waaqayyoo koo naan jedha jedhe. Mechafosia Rajicha Bokonasadi Osiaf had amana isa ishe hin amanamne. Waaqayyo namoonni Israa'el gara Waaqayyoolii kan biraatti yoo garagalan iyyuu aarsaa bixxillee ije wayinii isaaniis yoo jaallatan iyyuu Waaqayyo akkuma isaan jaallatu ati immoo ammas dhaqi dubartii nama ishee jaallatu utuu qabduu ejjitu tokko jaalladhu anaan jedhe. Kanaaf an meetii 15 garbuu kuntaala 2 kiiloo 20 ishee nan bitadhe. Kana booddee isheedhaan guyyaa baay'ee calluma jedhi anaaf ta'e ejjummaa hin hojjetin nama biras hin ga'in anis akkasuma utuu sibira hin ga'in nan ta'a nan jedhe. Namoonni Israa'eliyyuu mootii gurguddoota biyya qalma gubamu utubaa dhagaa qullaatti ilaalamu uffata lubummaa isa uffatanii Waaqayyoon gaafatan bifa Waaqayyoolii mi'a mana keessas malee guyyaa baay'eedhaaf ta'uuf jiru. Kanaa booddees namoonni Israa'el deebi'anii Waaqayyo isaanii Goofticha Daawitiinis mootii isaanii hin barbaaddatu. Dhuma barichaattis isaan sodaa guddaadhaan gara Waaqayyoo gara wanta gaarii inni isaaniif godhus hin dhufu. Macaafoosiyaa raajichaa boqonnaa 4. Hadheeffamuu Israa'el. Yaa namoota Israa'el biyyicha keessa amanamummaan jaalalli Waaqayyoon beekuun waan hin jirreef Waaqayyo warra biyyicha keessa jiraatanii wajjin dubbii qaba. Kanaaf dubbii Waaqayyo dhaga'aa. Kakattanii haluun, ajjeesuun, hatuun, ejjuun, humnaan namarratti ka'uun, dhiiga dhangalaasuun, dhiiguma dhangalaasuu itti indabala. Kanaafis lafichi hin boo'a. Warri laficha irra jiran hundinuu bineensonni daggalaaf simbirroonni qilleensa keessa balali'an gadi hin dhumu. Qurxummiin galaanaayyuu fudhatamanii hin badu. Hadheeffamuu lubootaa. Namni dubbii hin kaasin namas hin ifatin ani garuu si wajjinan dubbii qaba yaa lubichaa. Ati guyyaadhaan hin gufatta. Raajichis immoo halkaniin si wajjin hin gufata. Biyya kee ishee haadha kee sana nan balleessa. Sabni koo karaattiin na beeku waan dhabeef balleeffamee ati ana beekuu tuffattee waan dhiifteef anis lubanaaf ta'uu kee tuffadheen si dhiise. Erga ati seera koo seera Waaqayyoo keetii irraanfatte anis immoo ilmaan kee nan irraanfadha. Ammuma ofii baay'atan na yakkuu isaanis in baay'isan. Ani immoo ulfina isaanii salphinatti nan geeddara. Kennaa sabni koo waa'ee cubbuu isaatiif dhi'eessu in nyaatu. Sabni akka yakkuus garaa guutuudhaan in hawwu. Wanti saba sanatti dhufu lubichattis hin dhufa. Kanaaf ana deemsa isaatiif isa nan adaba. Hojii isaas mataa isaatti nan deebisa. Nyaachuu hin nyaattu garuu hin quuftan. Ejjaa Waaqayyoolii tolfamoo hin ejju garuu galanii ijoollee hin godhatan. Isaanoo ana Waaqayyoon dhiisaniiru dhimma koos hin qaban. Waaqayyoolii tolfamoof sagaduu isaaniitiif hadheeffamuu sabaa. Ejjaa Waaqayyoolii tolfamoof ejjuun daadhii wayinii isa ba'aa isa hin ba'inis dhuguun yaada isaan keessaa fudhate. Sabni koo bufa muka irraa qinqimamee deebii in gaafata. Dhaabbanni isaas akkisa akka itti himuuf in eeggata. Yaan ejjummaa isaanitti galee isaan wallaalchise. Waaqayyo jalaa ba'aniis ejjaa isaanii duukaa bu'an. Isaan bantii tullootaa irratti qalma hin qalu. Gaarota irrattis aarsaa hin dhiyeessu. Kanas gaaddisi isaanii mararaa waan ta'eef muka hoomii qilxuu fi dambii jalatti hin hojjetu. Kanaafis intaloonni keessan hin gaalamootu. Dubartoonni ilmaan keessanis in ejju. Warri dhiiraa of isaaniitii ejjitoota wajjin gara tokkotti hin goru. Dubartoota galma keessatti ejjaaf qophaa'anii ta'anii wajjinis qalma hin qalu. Erga ta'ee isantaloonni keessan gaalamootaniif isa dubartoonni ilmaan keessan ejjaniifis ani isaan hin adabu. Sabni wallaalaanis hin balleeffama. Yaa Israa'el, ati ejjaa akkasiitti yoo gorte iyyuu Yihudaan akka kee hin yakkin. Gelgela iddoo sagadaa hin ga'in. Beet'eelitti ishee Beet'awween kana jechuunis mana jallinaa jedhamteetti ol hin ba'inaa. Dhugaa Waaqayyoo isa jiraataa jettaniis hin kakatinaa. Israa'el akkuma goromsaa didu garaa didaa erga ta'e amma immoo Waaqayyo akka hoolotaatti bakkee ballaa keessa isa tiksaaree. Efreem hidhata waaqayyoolii tolfamanii ta'eera itti dhiisaa. Gurguddoonni isaa warri gaachana baatan iyyuu dhugaatiin isaanii erga dhumee ejjaa isaaniitti in ka'u. Salphina kanas baay'isanii hin jaallatu. Bubbeen akka waan qoccoo itti mareetii isaan fuudhee in adeema. Sababii aarsaa isaa waaqayyoolii isaaniitiif dhiyeessaniif in yeellaasifamu. Macaafa Hoose'aa raajichaa boqonnaa 5. Of eeggachiisa moototaaf gurguddoota biyyaaf kenname. Isin luboota naannaa kanaa dhaga'aa. Yaa gurguddootaa Israa'el, yaadatti qabadhaa. Warri mana mootichaas gurra keessan as qabaa. Firdi eeguun isiniif kennamee ture. Amma garuu firdiin isin irratti hin raawwatama. Isinoo iddoo Misphaa jedhamutti akka futtaasa tulluu Taaboor irrattis akka kiyyoo diriirfame taataniittu. Isin sanyii isa Shiiximiitti hojjettanii gadi fageessitanii ballifattaniittu. Ani garuu hunduma keessan cimsee nan adaba. Ana Efreemiin nan beeka. Israa'elis ana duraa hin dhokanne. Amma immoo yaa Efreem, ejjuu keetiin garagaggaluu agarsiifteetta. Israa'elis xuroofteetti. Garagaggaluun yaada isaanii keessa waan jiruuf Waaqayyoon hin beekan. Hojiin isaanii gara Waaqayyootti deebi'uu isaan hin dhawwa. Wanti Israa'el ittiin of guguddisu isumatti dhugaa in ba'a. Israa'eliif Efreem yakka isaaniitiin in gufatu. Yihudaanis immoo isaanii wajjin in gufata. Isaan bushaayee isaanii fi saawwan isaanii fudhatanii Waaqayyoon barbaaduuf hin dhufu. Garuu inni waan isaan jalaa deebi'eef isa hin argatan. Isaan Waaqayyoof waan hin amanamneef ormaaf ijoollee hin godhatan. Kanaaf baatii harraatii isaan lafaa isaanii wajjin xab hin jedhu. Lola Yihuudaaf Israa'elii gidduutti ta'u. Egaa fiinnoo Gibe'aa keessatti fiingees Raamaa keessatti afuufaa. Sagalee nama dammaqsu Beet'awwiin ishee dur Beet'eel jedhamtutti dhageessisaa Biniyaamiiniin garaaraasaa guyyaa adabaatti Efreem onaa in ta'a. Wanta dhuguma gosa Israa'el keessatti ta'us nan labsa. Gurguddoonni Yihuudaa akka warra daarii dhiibanii ta'aniiru. Kanaaf ani dheekkamsa koo akka bishaaniitti isaan irratti nan dhangalaasa. Efreem wanta waa'ee hin baafne duukaa bu'uu yaada waan qabuuf cunqurfamee dhugaan isaa badeera. Kanaafis ani Efreemitti akka madaa malaa kuuseeti. Mana Yihuudaattis akka bocoqaa raammeessuuti. Efreem dhukkuba isaa Yihuudaanis madaa isaa yommuu arge yommus Efreem biyya Asoor dhaqee mooticha guddaa sanattis in ergate. Garuu inni isin fayyisuu madichas isinirraa balleessuu hin dandeenye. Anoo Efreemitti akka leencaa mana Yihuudaattis akka leenca saafilaa nan ta'a. Ani anumti tatarsaasee nan adeema. Fuudhees nan sokka kan olchus hin jiru. Amma isaan yakka isaanii of irratti beekanii fuula koo barbaaddatanitti annan adeema. Iddoo koottis nan deebi'a. Yoos isaan rakkina isaanii keessatti dammaqanii ana in barbaaddatu jedhe. Macaafa Hoose'aa Raajichaa boqonnaa 6. Geeddarannaan yaada garaa in hundee hin qabne adabamuu fiduu isaa. Isaan yommus kottaa gara Waaqayyootti in deebina. Isatu nu tattarsaase, isatu nu fayyisa, isatu rukutee nu mammadeesse, isatus erbee irra buusee nu fida. Guyyaa lama booddee deebisee nu fayyisa. Sadaffaatti ol nu kaasa, fuula isaa dura in jiraanna. Egaa kottaa Waaqayyoon in barra. Isa beekuudhaafis hin amaana. As ba'uun isaa akka ifa barii lafa dhaabbataadha. Inni akka bokkaa arfaasaa isa roobee lafa jiisutti nuuf hin dhufa hin jedhu. Waaqayyo garuu, "Yaa Efreem, ani maal si godhu? Yaa Yihuudaa, si immoo maal godhu? Jaalalli kee akka hurrii ganamaati. Akka fixeensa ganamaan dafee bu'utis." Kanaafis ani karaa raajotaa sin qiqirixe. Dubbii afaan kootii ba'uunis sin ajjeese. Wanti na duratti qajeelaa ta'e raawwatamu akka ifa bakkee hin ba'a. Ani jaalala nan barbaada malee aarsaa miti. Aarsaa gubamu caalaa immoo ana Waaqayyoon beekuu keessan nan barbaada. Sabni Waaqayyoo kakuu cabsee jallina hojjechuusaa. Isaan garuu iddoo Adaamaa jedhamutti kakuu cabsan. Achittis anaaf hin amanamne. Gili'aad mandara warra hamaa hojjetanii isa faana dhaame dhiigni keessatti argameedha. Warri saamtuun riphanii akkuma mana eeggatan. Luboonnis walitti hidhatanii karaa Sheekem dhaquu irratti nama in ajjeesu. Isaan jallina akkasii in hojjetan. Namoota Israa'el gidduutti wanta dhagna nama suukeessu argeera. Efreem achitti ejjummaa isaa in argisiisa. Israa'elis of in xureessa. Saba koo warra kana garaa garitti yommuun deebisu yeroon hamamuu kee immoo dhaaba hin godhatta, yaa Yihuudaa. Macaafa Hoose'aa Raajichaa boqonnaa 7. Jallinni biyya keessatti hojjetamu Waaqayyoo duratti yaadatamuusaa. Yeroo ani Israa'elin fayyisuu barbaadutti yakka Efreem jallinni Samaariyaas in mul'ata. Isaan gowwomsuudhaan hin hojjetu. Hattuun qottee in lixa. Hattuun immoo bakkeetti insaama. Hanujii isaanii isa jallaa kana hunduma akkan yaadadhu isaan garaa isaaniitti iyyuu hin yaadanne. Ammas gochi isaan isaanitti naanna'ee fuula koo dura jira. Isaan mooticha jallina isaaniitiin gurguddootas dubbii isaanii isa gara gaggalaadhaan hin gammachiisu. Isaan hundumti isaanii ejjetoota isaan akka eelee ibiddarratti ho'ifamee isa tolchituun yeroo bukoon sukkuumamee jalqabee hamma bukaa'utti ibidditti tuqachuu dhiisuuti. Isaan guyyaa ayyaanaa mootii keenyatti warra gurguddoota dhaadhii waynii obaasanii ho'aa itti kaasanii hin dhukkubsachiisan. Mootichis warra gaa'iftuu wajjin walii gale. Jarra akkuma eelee gubaatti itti hin dhiyaatu. Haxxummaan garaa isaaniis riphee jira. Aariin isaanii halkan guutuu hin seeqa. Ganamas akka arraba ibiddaa in boba'a. Isaan hundumti isaanii akka eelee ibiddaarraa in gubu. Warra isaan seerratanis in fitu. Mootonni isaanii hundinuu kukkufaniiru. Isaan keessaas tokkollee ana hin waammanne. Sabni Israa'el humna ormaa abdatee diigamuu isaa. Efreem saba warra kaanii wajjin waliin maka. Efreem maxinoo utuu gara hin galfamin hafeedha. Warri ormaa humna isaa hin nyaatu. Inni immoo isa hin beeku. Haariin mataa isaa keessaa faca'eera. Inni immoo isa hin beeku. Of gurguddisuun saba Israa'el isaanumatti dhugaa in ba'a. Kana keessaa immoo gara Waaqayyo gooftaa isaaniitti hin deebine. Kan hundumaafis isa hin barbaaddanne. Efreem akka gugee ishee wallaaltuu mataa hin qabneeti. Warra Gibxii hin waammatu, gara warra Asoor immoo hin dhaqu. Yeroo isaan dhaqanitti an kiyyoo koo isaan irratti nan diriisa. Akka simbirroo qilleensa keessa balaliyus gad isaan nan buusa. Akkuma waldaa isaaniitti himametti isaan nan adaba. Isaan anarraa waan baqataniif isaaniif wayyoo. Ana waan yakkaniifis badiis isaanitti haa dhufu. Ani isaan furuufan ture. Isaan garuu sobaan irratti in dubbatu. Siree isaanii irratti in wawwaatu malee garaa isaaniitiin anatti hin iyyatan. Midhaaniif daadhii wayniitiif of murmuru. Anirraa hin garagaru. Utuma ani isaan gorsee irree isaanii jabeessuu fi isaan amma ana irratti hin koratu. Isaan gara Waaqayyo tolfamaa isa waa'ee hin baafnetti hin garagalu. Isaan akka idda qajeeltooti xiyya hin darbanneeti. Sababii dheekkamsaa arraba isaaniitiif gurguddoonni isaanii billaadhaan in kufu. Sababii kanaaf warri biyya Gibxii isaaniitti hin geessu. Macaafa Hoseyaa raajichaa boqonnaa 8. Israa'el kakuu cabsee seera irraas waan daddarbeef adabamuun isaa. Waaqayyo fiinoo afaanitti kaa'adhu. Sababii sabni koo kakuu koo cabsanii seera kootiinis mormaniif. Wanti akka joobiraa biyya koo irra hin bu'a. Nuyi warri Israa'el Waaqayyoo keenya hin beekna jedhanii gargaarsaaf gara kootti in iyyu. Haa ta'u iyyuu malee Israa'el isa gaarii tuffatee waan dhiiseef diin isa in ari'ata. Isaan mootii muusifataniiru. Ani garuu keessa hin jiru. Gurguddoota biyyaas hin kaafatan. Ani garuu hin beekneef. Lafarraa balleeffamuufis meetii isaaniif warqee isaanii irraa waaqayyolii tolfamoo hojjetatan. Yaa warra Samaariyaa, dibicha isin tolfattanii itti sagaddan tuffadhee nan gate. Dheekkamsi koo warra kana godhan irratti hin boba'e. إسان أما يوميت يكا مليتاو ددبوري دبرتش إسرائيل كيسات هجتا ميكانا نمو مهاركا تولو توقوتو تولچ ملي دبرتش سن واق أي يوميتي دبرتش ورسا ماريا هينو را إسانو أكا نما كلين سفج آسو وانت هندي هنك أمني هنفج آسو أكا نما بببي هاموتيس وانتا قدا سرعاتشيسو هنغال فتو مئان ماسي كيسا متا هنكبو إجا سنغوراتو تاري إجا يوغوراتي إيو أرمتو نيات ور إسرائيل إن ملك فمن أممو سبال فرّا كيسات أكا قدا نمتي هنتولي انتااني هرين دي دالي كوبات هنجرات إسانغارو ورّا سوري وجين ولي غلود آف أولباان نموني فريميس كنادان نموني الجمّاف أكسان جالتان قدن إسان سبلف إرّاكيسا كنادان ورسان وجن ولي غلن يو أرغتان إيو أني أما كباكو جل إسان ننغلج إغا إسان يروغا بابات باموتي قدوتا أسوري جل إن وريكاتو إفريم إدو آرسا باييسي إدو وان آرسان سنمو سببي چبو ساتي تاان سيراكو همم باييسي چافتان يون إساف كنيو أكا كان أرمات إن لكام إسان آرسان جالتو فون آرساد آف هن إيسو إسان راس إنياتو أني واق أيو غرو إسانيت هنغمّني أنم إرّد الدرب ساني نيّادد تبو ساني فيس إسانن أدب إسانمو غربية جبتيت هندبيو ور إسرائيل أوما ساني إرّام فتنيرو منقر قدّا إجارة تنيرو ور يوداس مندرو تمرسا چماك أبن إنبايسن أنغرو مندرو تساني إرّت إبدّنان إرّغا إنّس من ساني ورّججبو إنفت جده مجافو سيا راججا بقنا سقل قد سب إسرائيل الرد دبتمي يا إسرائيل أتي إجو كيتين واق أيو كيرا وانغرغل تيف ميدان أبدي هندما الرد أرغتوس كتي قالموتما كوتيتي jettee fudhachuu waan jaallatteef hin gammadin akka saba warra kaaniittis hin ililchin oobdii midhaanii keessatti midhaan iddoo waynii itti cuunfan keessatti wayniin namootaaf hin argamu daadhiin waynii haaraas isaan hin dide isaan biyya Waaqayyoo isaaniif kenne keessatti hin hafan Efreem gara biyya Gibxiitti hin deebi'a. Biyya Asoorittis nyaata xuraa nyaachuuf jira. Isaan dhibaayuu daadhii waynii Waaqayyoof dhibaafatan. Qalma gubamuus isaaf hin qopheessan. Buddeenni isaanii akka buddeena warra gaddaa isaaniitti hin ta'a. Buddeenni isaanii mataa isaanii duwwaadhaaf waan ta'eef gara mana Waaqayyoo Hindufu warri isa nyaatan hundinuus hin xureeffamu guyyaa ayyaanaa beekametti guyyaa ayyaanaa isa kan Waaqayyootti maal gochuuf jirtu isaanoo yemmus badiisa dura hin adeemu biyyi Gibxii walitti isaan hin guurti mandarri meemiifis awwaala isaanii hin taati Mi'a meetii isaanii warra gatii jabeeyyii aramaan irra garagala godoo isaanii keessattis qoraattiin in biqila. Guyyoonni adabaa ga'aniiru. Guyyoonni itti gatii ofii argatanis ga'aniiru. Warri Israa'el kana beekuuf jiru. Yakki keessan guddaa waan ta'eef diinummaan keessanis waan baay'ateef. Raajichi qalbii dhabeera. Namichi hafuuraan dubbatus مراتيرا جتانيتو نموني إفريم بلبلما قدو إساني دراتي راجيتشا إنغادو كيون ورسم براك أبدو كرا إسا هندو مادورا دينمانيس منواك أيو إسا كيس جرا أكو ميسا برا مندرغي بياتي تأي إسانيس عملو في إساني منج آسانيرو واك أيو يكا ساني إنيادتا cubbuu isaaniis itti in ilaala. Wanta sababii cubbuuf Israa'elitti dhufe. Waaqayyo akka nama lafa duwwaa keessatti ija waynii argateeti. An Israa'eliin nan argadhe abboota keessanis akka ija mukattii harbuu jalqabaa godhatte. Isa dura bilchaateetti nan ilaala. Isaan garuu garab Ba'al isa Piyoor dhufan. Waaqayyo tolfamaa isaa yellaasisaa kanaaf addaan of baasan. Akkuma isa jaallatan sanas cigaasisoo ta'an. Ulfinni Efreem akka simbirroo dura balali'ee in sokka. Mucaa godhachuun waa garaatti hafuun ulfaa'uunis hin jiru. Isaan ijoollee yoo godhatan iyyuu tokkollee utuu hin hafin isaan nan dhabsiisa. Yeroo an isaan irraa gargar ba'utti isaaniif wayyoo. Akkuman arge Efreem akka muka meexxii iddoo lalisaa keessa dhaabbatuu ture. Amma garuu ilmaan isaa warra qaalluutti geessuun irra jira jedhe. Yaa Waaqayyo ati isaaniif kenni. Garuu maal kennitaaf laata? Gadamees ulfirraa ba'u harma gogaas isaaniif kenni. Firdii Israa'elii irra ga'u Waaqayyo jallinni isaanii hundinuu Gilgilatti argame. Anachitti isaan jibbuutti nan ka'e. An sababii hojii isaanii isa jallaadhaaf mana koo keessaa oofee isaan nan baasa. An deebi'ee isaanin jaalladhu. Gurguddoonni isaanii hundinuu mormituudha. Ijoolleen Efreem rukutamaniiru. Isaan akka mukaa hiddi isaan gogee ta'aniiru. Isaan sanyii hin godhatan. Utuu isaan ijoollee godhatan iyyuu an ijoollee isaanii warra jaalallee garaa isaanii isaan duraa nan ajjeesa jedhe. Sababii isaan gara Waaqayyoo koo dhaggeeffachuu didaniif inni isaan ingata. Isaanis saba warra kaan keessa injooru. Macaafa Hoose'aa raajichaa boqonnaa 10. Wanti Israa'el Waaqayyolii tolfamoodhaaf hojjetee balleeffamuu isaa. Warri Israa'elis akka muka waynii of jaallatee ija baay'ee naqatuuti. Hammuma ija hojii isaanii baay'ate iddoo aarsaa in baay'isan. Akkuma biyya isaaniitti fooyya'e. Utuboota dhagaa warra qulqullaa'ootti ilaalaman in fooyyeessan. Garaan isaanii walaalammiidha. Amma isa yekkaniif adaba fudhachuun isaaniif ni ta'a. Waaqayyo iddoo aarsaa isaanii hin caccabsa. Utubaa dhagaa isaanii dhaabataanis hin balleessa. Amma isaan nuyi sababii Waaqayyoon hin sodaanneef mootii dhabne. Silas immoo mootichi maal nuuf gochuu danda'a ree hin jedhu. Isaan afaanumaaf dubbatu, sobanii in kakatu, kakaadhaanis walii galu. Firdiin isaan kennanis akkuma ramaa haadhaa of keessaa qabu isa bo'oo qotiisa irratti biqiluuti. Warri mandara Samaariyaa jiraatan dibicha Beet Aawweniif hin sodaatu. Namoonni ishees isaaf hin boo'u. Ulfinni Waaqayyoo tolfamaa sana waan duraa fudhatameef luboonni isaa isaaf hin waawwatu. Dibichi mooticha guddaa sanaaf galchii ta'ee biyya Asooriitti hin geeffama. Yeelloon Efreem irraa hin ga'a. Israa'elis مرين إني در مريات وان كفيف إيلا سماريان إنبالي فم موتين شيس أكفل لنشو بشان قبابوي إنتا إدوان أول جدان ورب بيت أوين رت سجدن إسرائيليتي تبوان تانيف نديقم إدو عرصا إساني إرتس أرنجماف بلان ورانتين إمبيكلو يموس نمون تلوتان نوالا غاروتانيس نورت جيغا إنجدو بلسا إسرائيلي رت فردين أفو إسا واقعيو يانا موتا إسرائيل إرقبر مندرق جبيتين جبوه جتني أميو جبوتي قبمتني جرتو إيقا لول ورجالله جتني تلوف إسنسمو جبيات هنرقتوري آني فئلة كوتين إسنن أدب إساقر لمن يكتنيف يرو أدبمتنيت سبني لفا إرّا إسن إرّت أكا سصابم ننغود إفريم أكا دبيتش لينجفمو دندأوت مئان سر بسيسو هنجالت أنمو غرسقو إسا إسمي أغات دربي إفريمين ننجمد يودان أكا قطيوت هاقوتو ياقوبيس أكا قطيوت بؤو هباسو أجلما دان فجأفدا إجاقارمان كنوس غالفدا ماسي هارا بافدا يرونكن يرو إسن غرواك أيوتي كورتاني عمان ندوفي أجلما إسنف أنغلاسوتي إيقاتاني إسن غرو يرو قطن جلينات آبداني وان تجلا هنغالفتن إجا صوباس هنياتن Ati konkolaataa kee isa duulaaf qopheeffatte baay'ina jagnoota keetis amanatteetta. Kanaafis loli saba kee irratti hin kaa'a. Akkuma yommuu Shalman mootichi guyyaa lolaa sanatti mandara Beet Arbeel balleessee haati ijoollee ishee irratti caccabsamtee akkasuma marsaan kee hundinuu in balleeffama. Guddinni jallina keessanii inni beetalitti hojjetamu waan takkasii isin irratti in fida. Mootiin Israa'elis ganama bariidhaan in barbadeeffama. Macaafa Hosiyaa raajichaa boqonnaa 11. Israa'el utuma diduu Waaqayyo obsee jaallachuusaa. Israa'el ijoollee yeroo turetti Ani sanan jaalladhe biyya Gibxii keessaas ilma koo nan waame ammuma ani isaan waame immoo isaan caalchisanii ana irraa in fagaatan isaan ba'aaliif aarsaa dhiyeessuu bifa fakkeenyaafis ixaana aarsuu ittuma in fufan anillee sanyii Efreem daaddisuu nan barsiise kaasuttis ol isaan nan fuudhe Isaan garuu kan isaan fayyisu an akka ta'e hin beekne. Ani lookoo garaa laafinaatiin hidhaa jaalalaatiin isaan nan harkise. Akka sawaanjoo boquu isaanii irraa itti laaffisees isaaniif nan ta'e. Gara isaanittis gad jedhee isaan nan nyaachise. Isaan gara kootti deebi'uu waan didaniif gara biyya Gibxiitti. Deebi'uuf jiru warri Asooris isaan irratti hin moo'u billaan mandaroota isaanii keessatti gad isaan hin cira danqaraan karaa dallaa isaaniis hin kukkuta namoota isaanii warra kortaaniis hin fixa jaalalli Waaqayyoo dheekkamsa isaa caalaa jabaachuusaa sabni koo anarraa garagaluutti liqinfamanii jiru yoo ol isaan waamanis isaan takkaayyuu ol hin ka'an yaa Efreem attamittan kan biraatti si kennuu danda'a ree yaa Israa'el anattamitti garaa kutadhee si dhiisu ree anattamttan Akkamandar adima dabarsees kennuu danda'are yookiis attamittan akkamandar zoobi'amii si gochuu danda'are kana gochuuf garaan koo hin dandeenye ho'i koos ittuma caale ani dheekkamsa koo isa boba'aa gad hin dhiisu deebi'ee Efreemin hin balleessu ani Waaqayyoodha malee nama miti ani isa qulqulluu si gidduu jiruudha ani ija aariitiin hin dhufu isaan ana Waaqayyo duukaa hin bu'u ani sagalee koo isa akka leencaa aadu nan dhageessisa eeyyee an sagalee koo nan dhageessisa ilmaan koos hoolota gara lixa biiftuutti hin dhufu wareeranii akka simbirrootaatti biyya Gibxiitii akka gugeettis biyya Asoorii hin dhufu ani immoo mana isaaniitti isaan nan deebisa kana ana Waaqayyootu dubbate Efreem sobaan manni Israa'elis gowwomsaadhaan na marsaniiru Yihuudaan immoo ana Waaqayyoo irratti ka'ee asiif achi innaannaa warra ofii qulqulluutti lakkaa'ateef immoo amanamaadha. Macaafa Hoseyaa raajichaa boqonnaa 12. Israa'eliif Yihuudaan Waaqayyoof amanamuu dhabuu isaanii. Efreem qilleensa wajjin in oola. Guyyaa guutuus qilleensa gara ba'a biiftuu duukaan fiiga. Soba humnaan nama irratti ka'us hin baay'isa. Biyya Asoorii wajjin walii galee biyya Gibxiittis dhadhaa ejersaa hin geessa jedhe. Waaqayyo gooftaan warra Yihuudaa wajjin dubbii qaba. Adeemsa isaatiif Yaaqoobitti in ilaala. Akka hojii isaattis isaaf in deebisa. Yaaqoob garaa haadha isaatii keessatti iyyuu booddeetti akka hin hafneef komee obboleessa isaa hin qabate. Yeroo nama ga'aa ta'es Waaqayyootti marmee gad dhiisuu dide. Ergama Waaqayyoo ofitti qabee gad dhiisuu dide. Hin danda'es ergasii immoo boo'ee akka inni faara toluuf hin kadhate. Waaqayyo Beetelitti itti mul'atee achittis isatti dubbate. Inni Waaqayyo gooftaa maccaatti Waaqayyo isa yaadatamuu ta'uufidha. Ati immoo amma gochaa Waaqayyo keetiin hin deebita. Egaa jaalalatti wanta dhugaa ta'ettis qabamii jiraadhu. Yeroo hundumaas Waaqayyoo kee abdiidhaan eeggadhu. Ati immoo naggaadee madaallii sobaa harkatti baatuudha. Nama gowwomsuus hin jaallatta. Kana irratti Efreem ani dhuguma sooromeera. Geessifadheeras wanta ani argadhe hundumaa keessatti immoo yakki cubbuudhaaf natti muramuu hin argamu jedhe. Kanaaf Waaqayyo ani Waaqayyo gooftaan kee biyya Gibxiitii kaniin si baase. Akkuma bara durii dhaabaan wal argaa turre sanatti ammas deebisee godowwan keessa sin jiraachisa. Ani raajottatti dubbadheera. Ani mul'ata baay'ee akka argan nan godhe. Karaa isaaniis fakkeenyaan nan dubbadhe jedhe. Hamminni mandara Gili'aad keessa jira. Namoonni achitti argamanis kan waa'ee hin baafne hin ta'u. Gilgaalitti korommii aarsaadhaaf hin dhiyeessu. Iddoowwan aarsaa isaanii immoo akka tuullaa dhagaa isa bo'oo qotiisa keessa tuulamee hin ta'u. Yaaqoob biyya Araamiitti baqate. Israa'el haadha manaa argachuudhaaf namaaf hojjete. Niitii fuudhuufis hoolota tikse. Waaqayyo garuu harka raajiitiin warra Israa'el biyya Gibxiitii ol baase. Harka raajiitiin akka eegamanis hin godhe. Efreem tuttuqee gooftaa isaa garmalee waan aarseef. Inni immoo yakki isaa inni du'aan ga'u. Isuma irratti akka hafu hin godha. Arrabsoo isaas mataa isaatti hin deebisa. Macaafa Hoseyaa raajichaa boqonnaa 13. Firdii gara dhumaatti biyya Israa'el irra ga'u. Yeroo sanyiin Efreem dubbate namoonni hin hollatan inni Israa'el keessatti ol kaafamee ture. Garuu karaa Ba'aal waaqayyoolii tolfamanii yakka ofirratti fidee hin du'e. Ammas ittuma daddabalanii cubbuu hin hojjetu. Meetii isaanii irraa bifa baqfamaa ofii isaaniif hin tolfatu. Waaqayyoolii tolfamoo miidheksanii hin hojjetu. Kun hundumtuu hojii warra harka tolaniiti. Isaan kanaaf aarsaa dhi'eessa hin jedhu. Namoonni bifa jabbootaa hin dhungatu. Kanaafis isaan akka hurrii ganamaa, akka fixeensa ganamaan dafee bu'uuti. Akka baqii obdii keessa qilleensi fudhatu akka aara kara qaawwaa ba'uus hin ta'u. Waaqayyo ani Waaqayyo gooftaa kee isa biyya Gibxiitii si baasedha. Ati ana malee Waaqayyo kan biraa hin beektu. Anirraa kan hafes fayyisaan kan biraa hin jiru. Ani lafa onaa keessatti biyya gubaa boba'aa sanatti si eegeera. Akka biyya quufaatti isaan yeroo nyaatanitti hin quufan. Quufaniis yaada isaaniitti ol of qabuun itti dhaga'ame. Kanaafis ana inni irraanfatan. Ammas ani akka leencaa isaanitti nan ta'a. Akka qeerrensa riphee karaa bukkee ciisuttis isaan nan eeggadha. Akka Ameeketa dhaltuu ilmaan ishee jalaa butatanitti ani isaan irrattan lafa dha'a. Qoma isaanii cabsee onnee isaaniis nan tarsaasa. Achittis saroonni isaan hin nyaatu. Bineensi caakkaas isaan hin babbaqaqsa. Yaa Israa'el ani isa si gargaaruun mormuu keetiin ati badiisa ofirratti fiddeetta. Ati mootii gurguddootas nuuf kenni jettee turte. Mootiin kee mandaroota kee hundumaa keessatti akka si oolchuuf amma eessa jira ree? Warri biyya seeratanis eessa jiru ree? Ani haariidhaan mootii siif kenneera. Dheekkamsaanis achi isa fuudheera. Yakki Efreem walitti hidhamee jira. Cubbuun isaa iddoo tokko kaa'ameera. Akka dubartii da'uuf jettu ciniinsuun isarra ga'e. Inni immoo ilma ogeessaa mitii? Yeroo ta'utti gadameessa keessaa as hin mul'anne. Ani qabaa iddoo lafa jalaa keessaa isaan gad dhiisisuu ree? Du'a jalaas isaan furuu ree? Yaa du'aa dha'ichi kee meerre ree? Yaa iddoo lafa jalaa ilkeen kee meerre ree? Oo argisiisuun ija koo duraa fagaateera. Efreem obboloota gidduutti ija yoo godhate iyyuu qilleensi ba'a biiftuu qilleensi Waaqayyoo biraa abboomamee lafa duwwaadhaa ka'ee dhufuuf jira. Boolli bishaanii isaa akka gogu burqituun isaas akka gu'u hin godha. Wanta gati jabeessa ka'ame hundumaas fudhatee hin sokka. Samaariyaan Waaqayyoo ishee irratti waan kaateef yakka isheef adaba fudhachuun hin ta'aaf. Namoonni ishee billaadhaan hin kukkufu. Mucoolliin isaanii humnaan daddarbatamanii hin cabu. Dubartoonni isaanii warri ulfis garaan isaanii hin tatarsaafama jedhe. Macaafa Hoose'aa raajichaa boqonnaa 14. Warri Israa'el gara Waaqayyootti akka deebi'aniif waamuu isaa. Yakka keessaniin gufattanii waan kuftaniif gara Waaqayyoo gooftaa keessanitti deebi'aa. Yaa warra Israa'el, wanta jechuuf jettan kana fudhadhaatii gara Waaqayyootti deebi'aa. Yakka keenya guutummaatti nu irraa fuudhi. Gaariitti nu simadhu. Galata afaan keenyaas akka qalma jabbootaatti aarsaasiif hin dhi'eessina. Asoor nu olchuu hin danda'u. Lolaaf farda hin fe'annu. Deebinees wanta harki keenya tolcheen waaqayyoolii keenya hin jennu. ati isa ijoolleen abbaan irra hin jirre biraa o'a argattuudha ittiin jedha. Waaqayyo jireenya gaariitti akka isaan deebisuu abdachiisuu isaa. Waaqayyo anarraa galagaluu isaa dhukkubatti ta'e irraa isaan nan fayyisa. Aariin koo isaan irraa waan deebi'eef fedha garaa kootiin isaan nan jaalladha. Warra Israa'eliif akka tiifuu bokkaa nan ta'a. Isaanis akka daraaraa hin daraaru. Akka mukeetii Libaanan idda isaanii in yaafatu. Latni isaaniis in diriira. Miidhagummaan isaanii akka muka ejersaa, fooliin isaaniis akka muka Libaanoon hin ta'a. Deebi'anii gaaddisa koo jala in jiraatu. Midhaan hin qotatu. Akka mukaa waynii isa tolee ija godhatu hin ta'u. Akka daadhii waynii biyya Libaanooniin maqaa hin godhatu. Egaa sanyiin Efreem waaqayyoolii tolfaman biraa maal qaba? Anatu isaaniif dhaga'a. Anatu dhimmee isaan ilaala. Ani akka muka yeroo hundumaa lalisuuti. Ija godhachuu kan si dandeessisu ana biraa siif in argama in jedha. Xumura dubbii isaa. Egaa ogeessi eenyuree? Innoo kana hin hubata. Hubataan immoo eenyuree? Inni kan beeku bira hin ga'a. Karaan Waaqayyoo hundinuu sirriidha. Warri qajeelloon isa irraa in adeemu. Warri mormanii garuu isa irratti gufatanii in kufu.